Ayyaanni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos, jaalalli Waaqayyo Abbaa, tokkummaan Hafuura Qulqulluus hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Ameen. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan jaallatamtan, kan filatamtan ijoolleen Waaqayyoo tokkummaa tajaajila sarara qilleensa irratti tokkummaa amantootaa humna wangeelaa keessatti kan argamtan geggeessitoonni akkasumas tajaajiltoonniif amantoonni nagaan gooftaa jiraataadhaa isin irratti haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anis gama kanaan barumsa walitti fufaa isiniif kennaa kanan jiru obboleessi keessaniif tajaajilaan keessan Eebbaa Abarraa. Nagaa kootii Waaqayyo gooftaan nagaa hunda keenyaaf kenneeraa, maqaan isaa ulfinaan hajajamu. Egaa tajaajila sarara qilleensa irratti tokkummaan amantoota humna wangeelaa kan boordiidhaaf koree hojii raawwachiiftuutiin hoogganamtu yeroo ammaa kanatti barumsa walitti fufaa tajaajiltoota akkasumas amantoota hundumaa giddu galeessa godhatee waldaa hundumaa irratti kan raabsamuu kennuu jalqabdee jirti. Mata duree barumsa jalqaba walii wajjiniin barachuu karaa kootiin jalqabnee mata duree kiristiyaanummaa jedhudha jechuudha. Barumsa kanaa kutaa 1ffaaf 2ffaa walii wajjiniin barannee turreerra. Guyyaa irraa kan ammoo kutaa 3ffaasaa walii wajjiniin ilaaluu itti fufna. Waaqayyo gooftaan akka nutti dubbatuuf walii wajjiniin Waaqayyoon kadhanna. Gooftaa ulfina qabeessaa, Waaqa hundumaan olii, wanti hundumtuu kan kee kan ta'e, ogummaan hundumtuu to'annoo kee jala kan jiru, yeroo dinqisiisaa nuuf laattee walii wajjiniin dhugaa kee akka barannuuf namoota har'aa waan nu taasifteef galanni siif haa ta'u. Gara dubbii isa dhugaa, isa jireenyaa, isa bu'uuraatti deebinee akka barannuuf ayyaana keetii waan nu gargaarteef galanni kee daangaa haa darbu. Ijoolleen kee fuula Waaqayyoo duratti dhiyaannee dhugaa kee isa gaarii sirraa barachuu barbaannaa. Barsiisaa dhugaa inni ta'e Hafuurri kee qulqulluun nu haa barsiisu. Hojii seexanaa, ergamaa dukkanaa, waldoota tokkummaa kana jalatti ijaaramanii jiraniin kan lolu maqaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Dhugaa keessa barsiifamu kanaan dhaloonni akka hin jijjiiramneef tooftaa garaa garaatiin lola garaa garaa kan raabsaa jiru di'aabiloos maqaa Yesuusiin kan irra ejjetame haa ta'u. Haalota keenya irra darbii Waaqayyo nutti dubbadhu, Hafuura keetiin nu barsiisi maqaa Yesuusiin. Ameen. Egaan akkuma jalqaba irratti isinitti dubbadhee barumsa keenya kutaa 1ffaa fi 2ffaa ilaalleerraa. Kutaa 1ffaa keessatti maalummaadhuma kiristiyaanummaadhaa walii wajjiniin barannee kiristiyaanummaa waan jedhu hiika maqaa isaarraa kaasnee walii wajjiniin qayyabanneerra jechuudha. Kutaa itti aanu keessatti immoo amalaaf aadaa kiristiyaanaa walii wajjiniin baranneerra jechuudha. Kutaa 2ffaa keessatti har'a immoo kiristiyaanummaa jalatti itti gaafatamummaa kiristiyaanaa kan jedhu kutaa 3ffaa walii wajjiniin baranna jechuudha. Kanaaf yaadannoo keessan, macaafa qulqulluu keessan, laphee keessanis qopheessuudhaan barumsa kana hordofaa. Tarii haala mijaa'aa teessanii barreessaa hordofuudhaaf hin qabdan yoo ta'es sirriitti dhaggeeffadhaatii yeroo mijaa'aa yeroo argattan barreeffamaa wajjin waan gad isiniif dhiifamuuf gara yaadannoo keessanitti galagalfattu. Itti gaafatamummaa kiristiyaanaa. Kiristiyaanummaan adeemsa itti gaafatamummaa qabudha malee adeemsa akkasumaanii adeemsa akka feexee miti. Abbaa'umti tokko ho'isee abbaa'umti tokko gaafa isatti tole immoo kan dhiisu, yeroo isatti tole faana dha'ee gaafa haalli mijaa'u diddu immoo
gatee kan deemu utuu hin taane adeemsi kiristiyaanummaa jireenyi kiristiyaanummaa adeemsa itti gaafatamummaa qabudha. Kanaaf akka feeteedhaaf akkasumaan miti jechuudha. Namni tokko gaafa kiristiyaanitii fudhatu kiristiyaanummaa keessa gaafa galu duuka buutuu Kiristoos yeroo ta'u Kiristoos wajjin gaafa walitti dabalamu duukaa kan inni fudhatu itti gaafatamummaatu jira. Inni kun gaafa gaggeessaa ta'an, gaafa paasterii ta'an, gaafa qeesii ta'an, gaafa hojjetaa wangeelaa ta'an jechuutu hin taane yeroodhuma gara gooftaa dhufanii kaasee itti gaafatamummaadhaan wajjiniidhaan kiristiyaanummaa fudhatu jechuudha. Kanaaf nuti akka amanaattis ta'e akka tajaajilaatti akka mucaa Kiristoositti itti gaafatamummaa keenya baruun nuuf ta'a jechuudha. Waan nurraa eegamu, waan nurraa barbaadamu jechuudha. Itti gaafatamummaan kiristiyaanaa kunis lubbuu ofii mootummaa Waaqayyoof qopheessuudhaan ni jalqaba. Karaa Yesuus Kiristoos mucaa Waaqayyoo ta'eera. Lammaffaa dhalateera. Garuu yeroo hundumaa kiristiyaanni maal gochuu qaba? Mootummaa Waaqayyootiif lubbuu isaa jireenya isaa qopheessuu qaba. Amaneeroo jedhee akka barbaade ta'uu hin danda'u. Amaneeroo jedhee miila walirra naqatee taa'uu hin danda'u. Gaafa hundumaa dhirsa misirroo isaatiif of qopheessuu, dhirsa misirroo isheetiif of qopheessuu qabdi kiristiyaan. Mee fakkeenya fudhadhaa. Mucayyoon durbaa heerumuudhaaf deemtu, kaadhimamtee jirtu, yeroon cidha isheetii dhiyaatee yeroo jiru silaawoo si'achi nama kan biraatti hin heerumu, kan na fuudhoo kaadhimaa koodhaa, akkuma barbaade ta'anii isa eega jechuu hin dandeessu. Akkuma barbaadetti ba'ee galeetanii guyyaa cidha keenyaa eegaa. Gaafa inni dhufuun ol galee uffata koo sassaabbadhee qodaa koo fudhadhee tan duukaa fiiga hin jettu. Hammuma guyyaan cidhaa dhiyaachaa deemu qophiin ishee dabalaa deema. Of eeggannoon ishee dabalaa deema. Eeggannaa tarkaanfii ishee eeggannaadhaan kan guutame jechuun narraba ishee irraa eeggannaadhaan kan guutame nama kabajaa of gochaa deemti. Sababiin isaa maaltu irra jira? Naqatatu irra jira. Kabajaa irra jira. Dhirsa ishee fuudhaadhaaf jedhutu mi'a naqataa ishee irraa qaba waan ta'eef maal gochuu qabdi jechuudha. Yeroo hundumaa jireenya ishee guyyaa cidhaa sanaaf of qopheessiti. Kiristiyaannis karaa ilma Waaqayyoo mucaa Waaqayyoo kan ta'e mootummaa Waaqayyootiif kan kaadhimame gaafa hundumaa mootummicha isa oliif jireenya bara baraatiif guyyaa dhumaa sanaaf guyyaa ilaalamuu sanaaf of qopheessaa of tottolchaa deema. Arraabor qaramaa, arraabor jijjiiramaa, arraabor waan gatuun irra jiru ofirraa gataa, waan ofirratti dabalachuun irraa eegamu ofirratti dabalachaa adeemuu qaba. Kanaaf lubbuu ofii isaatii inni jalqabarra jiru lubbuu ofii isaa, lubbuu ofii ishee mootummaa Waaqayyootiif qopheessuun kiristiyaanarraa eegama. Itti gaafatamummaan isa kanaadha tokko. Jireenya keerlesii, jireenya gadhiisii jiraachuudhaan miti kun. Eeggannaadhaan kan guute tarkaanfii, eeggannaadhaan kan guute adeemsa jechuudha. Kanaaf kiristiyaanummaan inni jalqabaa waa'ee ofii keenyaati. Waaqayyo ofii keenya irratti geggeessaa godhee nu muudeera. Namoonni geggeessitoota ta'an addunyaa kana irratti geggeessaa milkaadha, liidarii milkaadha jedhaman warra yeroo jalqabaa mataa isaanii irratti liidarshiippii shaakalanidha. Warra duraan dursanii mataa isaanii irratti geggeessummaa shaakalanidha. Jireenya isaanii sirriitti hoogganuu, jireenya isaanii sirriitti baasanii galchuu warra danda'antu geggeessitoota milkaa'oodha. Namoota warra kaan immoo geggeessuun salphaa ta'uu danda'a. Sababiin isaa seerri ittiin geggeessan jira, seerri bulmaataa jira, sanumaan wal ilaalaa deemuudha, sanumaan wal gorsuu, sanumaan wal adabuu, sanumaan wal guddisuudha. Sun rakkoo hin qabu. Caasaan lafa jiru jira waan ta'eef sanuma walii dubbisuudha. Inni guddaan garuu jireenya disipiliinii ta'e, jireenya naamusa qabu, jireenya itti gaafatamummaa qabu, tarkaanfii ofii to'achuu qabu jiraachuudha. Kanaaf
geggeessaan inni jabaan nama mataasaa hoogganuudha. Nama jireenya isaa hoogganuudha. Kana gochuuf immoo dirqamaa paasterii ta'uun yookiin immoo wangeelaawii ta'uun, faarfataa ta'uun, raajii ta'uu miti. Namni amanaa ta'e kamiyyuu itti gaafatamummaa mataasaa hoogganuu qaba. Ofii keenya akka hooggannuuf Waaqayyo itti gaafatamummaa gaafa nuu kennu immoo jireenya keenya fuunee allayyaa keessa akka buufnuuf miti. Jireenya keenya fuunee boolla keessa akka buufnuuf miti. Jireenya keenya eeggannaadhaan akka to'annuufidha. Namni Waaqayyoodhaa Phaawulos waa'ee mataa isaatii yeroo dubbatu warra kaaniin gara jireenyaatti waame, warra kaaniin gara dorgeetti waame, ofii kooti immoo keessa akka hin gatamnee fi qaama koo, jireenya koo nyaggodheen qaba, haleeleen qaba, waan itti baruun irra jiru akka inni itti baru nan taasisaa jira. Eenyu Phaawulostu akkana jedha. Warra kaaniin waamee waa'ee mataa kootii immoo dhimma ishee jechuun danda'uudha. Ofii kootiis jabeesseetan to'adhaa. Mataa koos, qaama koos, foon koos nan to'adhaa. Nyaggodheen qabaa'edha. Maaliif? Ofii kootiis akkan dorgommee keessaa hin banneefedha. Hubadhaa firoo tokko warra kaaniin dorgeetti waamanii, warra kaaniin waamichatti waamanii ofii ala ta'uun jira jechuudha. Kanaaf maalan godha jedhe namni Waaqayyoo qophaa'eetan jireenya koo eega. Qophaa'eetan jireenya koo to'adhaa. Jabaadheetan jireenya koo eegaa. Kanaaf Kiristiyaan itti gaafatamummaan isaa inni jalqabaa mataa isaarraa ofii isaarraa eegalaa jechuudha. Inni lammaffaan immoo itti gaafatamummaan Kiristiyaanaa warra kaanis mootummaa Waaqayyoof qopheessuudha. Ofii isaa duwwaa utuu hin taane namoota warra kaaniin mootummaa Waaqayyootti galchuu, mootummaa Waaqayyootti dabaluu, mootummaa Waaqayyoof qopheessuudha. Namoota warra kaan inni jedhu kuni mataa ofiitiin ala nama jiru hundumaa jechuudha. Maatii keessaa ta'uu danda'a, ollaadhaa ta'uu danda'a, bakka hojiitii ta'uu danda'a, biyya biraadhaa ta'uu danda'a. Namoota kan biroo warra mootummaa Waaqayyoodhaa hin arganne isaaniin mootummaa Waaqayyootiif qopheessuun itti gaafatamummaa kiristiyaana hundumaati. Yeroo baay'ee isa kanarratti hin dogoggorra. Itti gaafatamummaan akkasii namoota kennaa wangeela dhugaa ba'uu qaban duwwaadha seenee yaadna. Kennaan wangeela dhugaa ba'uu kan nama hundumaaf kennamedha. Namni Yesuus Kiristoosiin fayyee lammaffaa dhalatee afaan isaa Yesuus gooftaadha jechuu danda'u kamiyyuu itti gaafatamummaa namoota kan birootti dhugaa ba'ee mootummaa Waaqayyootti galchuu qaba. Kanaaf warra kaaniin mootummaa Waaqayyootiin qopheessu yeroo jennu namoota kan biroo warra ifa fayyinaa dhimma fayyisuu Waaqayyoodhaa hin arganne hundumaa giddu galeessa goonee dubbachuu keenyadha. Kanaaf itti gaafatamummaan keenya inni guddaa fi inni dabalataa maalidha jechuudha? Warra kaan mootummaa Waaqayyootiif qopheessuudha. Waaqayyoo adaraa nu jechisiiseera. Adaraa godhee nutti kenneera. Kun ta'uu kan danda'u kiristiyaanni sun galma isaa beekee kan jiraatu yoo ta'edha. Kiristiyaana galma isaa beekutu waa'ee ofiisaas waa'ee warra kaanis mootummaa Waaqayyootiin ga'uudhaaf hojjeta. Kiristiyaana galma isaa beekutu jechuudha. Kiristiyaanni addunyaa kanaaf ergamaa addaati. Biyya lafaa biyya dhuunfaa isaa miti. Ormaaf karaa adeemtuudha. Firoo tokko. Kiristiyaanni addunyaa kanaaf ergamaa addaati. Ergamaa addaati. Biyyi lafaa kun biyya isaa yookaan biyya ishee miti. Ormaaf karaa adeemtuudha. Kan inni dhufe garuu biyya lafaa kana keessatti ergama qabu tokko raawwatachuudhaafidha. Ergama qabu galmaan ga'achuudhaaf ergamee biyya lafaa kanarra jira malee biyya dhuunfaa isaatii miti. Addunyaan keessa jiraannu kun kiristiyaanaaf. Namoonni kiristiyaana hin taane addunyaa kanaan biyya koo jechuu danda'u. Galma koo jechuu danda'u. Iddoo jireenya koo jechuu danda'u. Waa'een biyya lafaa kanaa mataa dhukkubbii isaanii isa guddaa ta'uu danda'a. Kiristiyaanaaf garuu akkas miti. Biyya lafaa kana keessatti ormaaf karaa adeemtuudha. Mee sagalee Waaqayyoo haa dubbifannu.
Ergaa gara warra Ibrootaatti ergame boqonnaa 11 lakkoofsa 13 hanga 16 jiru maqaa Gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Akkana jedha. Jarreen kuni isa abdachiifamanii yoo hin fudhanne ta'an iyyuu amantii isaanii utuu hin dhiisin du'an. Garuu isa abdachiifaman fagootti ilaalanii simachuudhaaf itti gammadaniiru. Biyya lafaa irrattis ormaaf karaa adeemtu akka turan beekaniiru. Namoonni wanta akkasii beeksisan biyya ofii isaanii yaadaa akka jiran in agarsiisu. Biyya isa keessaa ba'an sana in yaadu utuu ta'anii itti deebi'uuf fucha in argatu turan. Amma garuu isaan biyya isa sana irra wayyu hawwaan in yaadu. Innis isa Waaqa irraati. Kanaafis Waaqayyo inni achitti mandaraa isaaniif qopheesse Waaqayyo isaanii jedhamee waamamutti yeella'u. Ameen. Abbaan ergaa gara warra birootaa kun waa'ee Abrahaamiif waa'ee Saaraa irratti kutaa kana kan inni dubbatu. Lakkoofsa kana irratti jechuudha. Waaqayyo biyya kee keessaa ba'iitii garan si agarsiisutti adeemi. Lammii kee keessaa ba'iitii maatii abbaa kee keessaa ba'iitii jedhee gaafa qajeelfama Abrahaamiif kennu, Abrahaam tolee jedhee maatii isaatiif qabeenya isaa ooffatee ba'e. Yeroo Waaqayyo gara oliitti adeemi jedhu tolee gara oliitti adeema. Yeroo Waaqayyo gara bitaatti gara kaabaatti naanna'e ittiin jedhu gara kaabaatti naanna'ee ilaala. Yeroo Waaqayyo gara kibbaatti naanna'e ilaala ittiin jedhu gara kibbaatti naanna'ee ilaala. Yeroo Waaqayyo gara dhiyaatti mokottuu naanna'e oofi dunkaana kee buqqifadhu jijjiirradhu ittiin jedhu tolee jedhee dunkaana isaa jijjiirrateetu. Garuma Waaqayyo isa adeemsisutti deema ture. Waaqayyo ilaalimee lafa kana keessa deemi ilaale. Namatti tola miti, bal'aadha miti. Kun hundumtuu si booddeedhaan sanyii keetiif kan kennamuudha ittiin jedhaan. Ameen jechaa madeema. Waaqayyo halkaniin gadi baaseetu ilaalimee urjoota sabbantii Waaqaa ittiin jedhaan. Lakkaa'imee hin dandeessaa? Lakki hin danda'amu. Sanyiin kee akkana baay'ata ittiin jedhaan. Ameen jedhee madeebi'a. Amma immoo Waaqayyo qarqara galaanaatti isa geessa cirracha danuusa agarsiiseetu. Agartaa cirracha kana lakkaa'uu dandeessaa? Lakki hin danda'amu. Sanyiin kee akka cirracha qarqara galaanaadhaa baay'achuuf jira ittiin jedha. Ameen jechaa madeema. Kana hundumaa keessaa garuu gaaffiin tokko gola isaa keessa jira. Innis maalidhaa? Abrahaam dhala hin qabu. Ati manaa isaa Saaraayi dhabduudha. Waaqayyo garuu sin baay'isattiin jedha. Kakuu kana hundaa baatee sagalee jajjabinaa kana baatee lafarra naannaa. Haa ta'u malee sanyiinsaa akka cirracha qarqara galaanaa baay'atee akka urjoota samii Waaqaa baay'atee arguu hin dandeenye. Waaqayyo waannaan jedhe kana hin raawwanne jedhee immoo duubatti deebi'uu hin danda'a ture. Biyyichi walitti dhiyoo ture. Biyyanni keessaa ba'e Uur biyya Kaliidotaa fi Palestaan biyyanni keessa deemaa jiru Israa'el walitti dhiyoo turan. Deemuu hin danda'a ture. Deebi'uu hin danda'a ture. Fucha qabu turani, carraa qabu turani kan iddoo kanatti jedhame kanaafidha. Haa ta'u malee isaan gara duubaa deebi'uu hin barbaanne. Waaqayyoodhaa wajjiniin fuula duratti adeeman. Kakuun raawwatamee Ishaaqis dhalate. Ishaaq booddee sanaan dursee immoo karaa seeraan alas haa ta'u malee Ismaa'eelis dhalate. Qeexuraa kan jedhamtu Saaraan edda duutee booddees fuudhees ijoollee muraasa irraa godhate. Ijoollonni kun ijoollee lakkaa'aman 10 kan hin guunneedha. Walumatti cirracha akka qarqara galaanaa akka urjoota samii Waaqaa kan jedhame Abrahaamis hin agarre, Saaraanis hin agarre. Garuu maal godhanedha abbaan Ibrootaadha? Abdii isaanii sana kakuu isaanii kana fagootti si'achi ilaalanii ta'eeradanii amananiitti gammadanii darbanedha. Waaqayyo nu goomse jedhanii duubatti hin deebine. Maal yaadu beektu jarri kunedha itti fufee yonnaa agartan. Lakkoofsa 16 irratti isaan biyya isa sana irra wayyu awwaan hin yaadu. Innis isa Waaqa irraati. Kanaafis Waaqayyo inni achitti mandara isaaniif qopheesse Waaqayyo isaanii jedhamee waamamutti yeella'uudha. Biyya keessana keessa orma karaa adeemtu ta'anii jiraatan biyya godhanii hin jiraan. Iddoo awwaalaa kan haadha manaasaa Saaraa irratti awwaalu qarshiidhaan biteeti.
maleessaati kakuusaa sana fudhatee biyya koo jedhee keessa jiraachuu hin dandeenye. Akkuma karaa deemtu ta'etti jiraate. Garuu sanarra kan caalu waa yaade Abrahaamis ta'e Saaraan kan isaan yaadan isa lafarraa kanarra darbanii isa Waaqa keessaa ilaalan. Kanaaf Abrahaam abbaa amantoota hundumaa, abbaa kiristiyaanota hundumaa, warra sanyii Israa'elis ta'e warra sanyii Israa'el hin taaneef abbaa ta'eeti kan inni waamame. Firoota koo nus warri karaa Yesuus Kiristoos ijoollee Waaqayyoo taane biyyi lafaa kun nuuf biyya keenya galma keenya utuu hin taane biyya karaa keessa adeemnu. Fakkeenyaaf magaalaa tokko kaatanii gara magaalaa tokko deemaa yeroo jirtanii magaalaa kan biraa kan isin keessa dabartanii biyya keessan miti, galma keessan miti, karaa deemaa waan jirtaniif keessa tarkaanfatta waan ta'eef. Nuni akka kiristiyaanaatti biyya lafaa kanarraa mandaraa dhaabbataa hin qabnu. Kiristiyaanni biyya lafaarraa mandaraa dhaabbataa hin qabu. Garuu immoo mandaraa mootummaa raafamuu hin dandeenye eeggachaa kan jiraatudha. Ibrootuma 12:28 irratti akkas jedha. Egaa nuyi mootummaa raafamuu hin dandeenye waan fudhannuufi kottaa warra galata galchan hin taana. Kanaanis kottaa akka isa duratti fudhatamutti ulfinaaf sodaadhaan Waaqayyoof hin sagannaa'edha. Nuyi maal eeggannaadha? Mootummaa raafamuu hin dandeenye fudhachuuf jedha. Waan fudhannuuf jedha. Abdiin kiristiyaanni baatee deemu isa kanadha. Abdii akkamii? Mootummaa raafamuu hin dandeenye kan eeggatudha jechuudha. Ammas Filiphisiiyuus 3:20 irratti akkas jedha. Nuyi garuu nama biyya Waaqa irraati. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achii nuuf dhufa jennee hin eeggannaadha. Nuyi namoota eessaatidha? Namoota biyya Waaqa irraatidha. Jechaan hiikaan inni Ingiliffaa isaatii our citizenship is in heaven. Lammummaan keenya Waaqa irraadha. Hiika afaan Oromoo irratti nuyi namoota biyya Waaqa irraati jedha malee lammummaa jedhe akka kanatti hin kaa'u. Afaan Ingiliffaa isaa irraati inni IV'n garuu maal jedha? Citizenship jedha. Lammummaan keenya Waaqa irraadha. Kanaaf kiristiyaanni maalidha? Addunyaa kanaaf ergama addaati. Waaqayyoon bakka bu'ee Waaqayyoodhaan represented ta'ee addunyaa kanarratti ergama wayii raawwachuudhaaf kan jiraatudha. Kaayyoo wayii raawwachuudhaaf kan jiraatudha. Liyyu malaktanyaa ta'ee kan deddeebi'udha. Addunyaan kun garuu galma isaa, iddoo isaa, destinii isaa isa dhumaa miti jechuudha kiristiyaanni firoota koo. Kanaaf yeroo yaannu, yeroo jiraannu akkuma nama biyya lafaa kanarratti dhalatee asumatti du'e asumatti seenaan isaa hafuutti yaaduu hin qabnu. Yeroodhaa fi wanti barbaannu nurraa fagaachuu danda'a. Daaruu dandeenya, beela'uu dandeenya, waan garaan keenya barbaadu of harkaa dhabuu dandeenya. Kana dhabne jechuun garuu galma keenya hin kaakne jechuu miti. Galmi keenya inni caalu isa bara baraa isatti adeemaa jirrudha. Biyya lafaa kanarratti homaa tokko utuu hin argitanii namni hafee jireenya bara baraa argate hin kassare hin jedhamu. Sababiin isaa addunyaa kanarratti jireenyi nu jiraannu irra buusadha, eebbadha, boonesiidha maleessaati. Isa safaramee nuyi eeggannu isaa guutuu keenya miti. Guutuun keenya olitti nu eegaa jira waan ta'eef. Kiristiyaanni addunyaa kanaaf ergamaa addaati. Ergama baatee deema jenneerra. Ergamawwan kana karaa kamiin galmaan ga'ata? Karaawwan kiristiyaanni ergama isaa ittiin galmaan ga'u kan murtaa'e ilaalla. Inni jalqabaa jireenyaan. Ergama addunyaa kanarratti qabu. Ergama isaa isa namootaaf Waaqayyoon walitti fidu. Isa baatee addunyaa kanarra deddeebi'u. Karaa inni ittiin galmaan ga'achuu danda'u. Inni jalqabaa jireenyaan akkaataa jireenyaatiin deddeebiidhaan karaa inni ittiin ergama isaa galmaan ga'atu.
akkaataa jireenyaa deddeebii dhuga ba'umsaan fakkeenyummaa gaarii qabu jiraachuudhaan jechuudha. Mee sagalee Waaqayyoodhaa dubbifannu kanarrattis Maatiyos 5:13-16 akkana jedha. Yesuus itti fufee, isin soogidda lafaati. Soogiddi garuu mi'aa yoo of keessaa dhabee maaliin deebi'ee mi'eeffama ree? Gadi baafamee gatamee namni irra ejjetee balleessa malee homaa tokkoof waa hin baasu. Isin ifa biyya lafaati. Mandarri tulluu gubbaatti ijaarame dhokachuu hin danda'u. Homtinuu ibsaa qabsiisee guuboo jala hin kaa'u. Baattuu ibsaa irra kaa'a malee ibsichis mana keessa kan jiran hundumaaf hin ibsaa. Namoonni hojii keessan isa gaarii arganii abbaa keessan isa Waaqa irraaf ulfina akka kennaniif ifni keessan akkuma kanatti namoota duratti haa ifu jedheen. Ameen. Waa'ee soogiddaaf waa'ee ifaatiin qabee Gooftaa Yesuus lallaba gaararraa keessatti kan inni barsiise tokko isa kanadha. Jireenya fakkeenyummaa qabu, exemplary life isa jennu jechuudha. Moodelii ta'uu jechuudha. Namoota kan biroodhaaf jireenya ofiitiin lallabuu, jireenya ofiitiin mul'isu, Waaqayyoon agarsiisuu, foolii Waaqayyoon Kiristoos jedhee urgaa'u ofirraa agarsiisu jechuudha. Isa jalqabaadha isin soogidda lafaati jedha. Soogiddi immoo soogidda kan jedhamu yoo mi'aayedha. Yoo kanaa achi dhagaarraa adda ba'ee hin ilaalamu, hin gatamaa, irra ejjetamaa jedha. Jireenya mi'aa, jireenya namoota warra kaaniin ofitti harkisu, jireenya hiika kennu jechuudha. Nyaata nyaannu keessatti soogiddi yookiis ashaboon mi'aa itti kennuudhaan fayyadu keessan jiru yoo ta'e, nyaatuma akkam jaallannutu hiika nuun kennu, hiikan qabu jechuudha. Woxiin sun, ittoon sun sababii soogiddi keessan jirreef bushaa waan ta'eef nyaatumti nuyi gaariidha jennee abdannee nyaachuudhaaf jennu suni hiikan qabu. Hiika kan itti godhu maalidha? Teestii kan itti godhu maalidha? Soogidda sanadha, ashaboo sanadha. Yoo sun keessaa dhabame garuu nyaanni suni jibbisiisaa kan hin filatamne ta'a jechuudha. Isinis immoo maal ta'uu qabdudha? Mi'aawuu qabdu akka kanatti namni isin ilaalee Waaqayyoon jaallachuu, namni isin ilaalee Waaqayyoon barbaadachuu, namni isin ilaalee anis ituun kiristiyaana ta'e, utuu anis gooftaa kana fudhadhe, anis ituun gooftaa kana bare, utuu gooftaan kun anaafis gooftaa koo ta'e, utuu anis jireenya koo Waaqa kanaaf kenne jedhee jireenya keessan ilaalee akka inni Waaqayyoon hordofu ta'uu qaba jireenyi keessan. Itti fufee ammas waa'ee ifaadhaa dubbata. Isin ifa biyya lafaati jedha. Wangeela Yohaannis keessatti ani ifa biyya lafaati jedhee innumti dubbate Gooftaa Yesuus iddoo kanatti immoo maal jedha? Isin ifa biyya lafaati jedha. Ifni keenya kun eessarraa dhufe? Yesuus irraa fudhanne. Akkuma jiini aduu irraa fudhattee ifa ishee dabarsitu. Nuunis ifa keenya, madda ifa keenya isa guddaa Yesuus irraa fuunee addunyaatti ibsina jechuudha. Kanaaf addunyaatti hin dukkanaa'u, addunyaatti hin bitaacha'u, jireenyi keenya gufuun ta'u, namoonni daandii akka argatan ta'a jechuudha. Kuni isin wangeela qabannee karaarra dhaabbannee Yesuusitti amanaa, Yesuus fayyisaadha, Yesuusin gooftaa fayyisaa lubbuu keessanii godhadhaa jennee lallabnu caalaa sagalee guddaadhaan kan dubbatudha jechuudha. Waan isin ajaa'ibu jireenyi namaa barreeffama namni hundumtuu salphaatti barreessee dubbisuu danda'udha. Jireenyi namaa namoonni barreessuu hin dandeenye, namoonni dubbisuu hin dandeenye, salphaatti barreeffamni isaan dubbisuu danda'an yoo jiraate jireenya namaati. Jireenyi namaa sagalee guddistuu caalaa guddatee dhaga'ama. Deddeebiin namaa namoonni barreeffaman dubbifne jireenya keenya deddeebii keenya garuu salphaatti dubbisuu danda'u. Namoonni gurri isaanii hin dhageenye deddeebii keenya jireenya keenya garuu guddaa godhanii dhaga'uu danda'u. Sagalee guddiftuu caalaa dubbata jechuudha jireenyi keenya. Kanaaf karaa nu ittiin namootatti
waa'ee waaqummaa Waaqayyoodhaa dubbannee ergaa keenya dabarfachuu dandeenyu inni jalqabaaf inni guddaan akkaataa jireenyaatiin jechuudha. Gaddeebii keenyaan jechuudha. Haalli uffannaa keenyaa, haalli jechoota nu fayyadamnu, hawaasa gidduutti kabaji nu agarsiisnu, naamusi nu agarsiisnu, waajjira keessaa hojjennu keessatti naamusi nuti agarsiisnu, biyya keessaa hojjennu maatii keessa jiraannu keessatti naamusi nuti agarsiisnu, ollaa waliin jiraannu biratti naamusni nu agarsiisnu, waldaa keessa jiraannu keessatti naamusni nu agarsiisnu, ergaa keenya galmaan ga'uudhaaf sagalee guddaadha jechuudha. Tooftaa guddaadha jechuudha. Maaloo anoo jireenyuma isheetu natti tole, maaluma takka godha, maaloo anoo dubbiima isheen na marare, maaluma isheen garuu maali icciitii maalii qabdi, akkamittiin jireenyi ishee akkas namatti tola, namoota dhani gaaffii keessa kan galchu akkaataa jireenyaati jechuudha. Haa ta'u malee faallaansaas akkasumadha. Jireenyi keenya kan babbadaa yoo ta'e, jireenyi keenya hadhaa yoo ta'e qooda mi'aawu, jireenyi keenya dukkana yoo ta'e qooda ifaa. Akkuma kana namni erguma isaati yoo pheenxeen jibbe, erguma isheeti yoo pheenxeen jibbe, erguma isheeti yoo gooftaa amanuu isa yaade dhiiseerayyuu jechuu danda'u. Maal ta'a qooda ergama keenya raawwachuu ergama addunyaa kanarra jiraannuuf irraatiyyuu namoota warra kaaniyyuu dhiibuu dandeenyu jechuudha. Kanaaf karaa inni jalqabaa nuni ergama keenya galmaan ittiin ga'annu, itti gaafatamuma keenya ittiin fiixaan baafannu jireenyaan jechuudha. Ni lammaffaanoo karaa sadiitu jira. Itti himuudhaan, dhugaa ba'uudhaan, arrabaan dubbachuudhaan, bira gahuudhaan, wangeela itti himuudhaan, onlaayinis ta'uu danda'a, karaa lafarraattis qaamaan arginees ta'uu danda'a. Inni kun isa nuyi Yesuusin dhugaa baanuudha. Itti himuun jireenya irratti dabalee karaa kanaanidha itti gaafatamummaa keenya ergama keenya kan nu galmaan gaachuu dandeenyu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:27 irratti akkas jedheera Yesuus. Isinis immoo jalqabdanii anaa wajjin waan turtaniif dhugaa hin baatu jedheera. Isinis immoo jalqabdanii anaa wajjiniin waan turtaniif dhugaa hin baatu jedha. Waaqayyoof haa galatu. Ergaan kun walirra dhufeera. Barumsi kun itti fufaadha. Kanaan dura kan jalqabeera. Har'a immoo waldaa koo ishee lafarraa maqaan Yesuus ilaalee Ambootti kanan dubbachaa ture. Waa'ee dhuga ba'umsaa kanaadha. Waa'ee ivaanjilizimii kanaadha. Waa'ee waamicha keenya isa caalu kanaati. Kanaaf asitti immoo carraa bal'inaan ilaaluudhaa qabna jechuudha. Itti gaafatamummaa kana jalatti. Isin jalqabdanii anaa wajjiniin waan turtaniif maal taatu jedha? Dhuga baatuu taatu jedha. Dhugaa hin baatu jedhe Yesuustu dubbate. Yesuus nu filateera dhugaa akka baanuuf. Akkasumattiin waa'ee ofii isaatii beeksisuu hin danda'a ture. Ergamoota waaqarraa addunyaa kana irratti ramadee warra waaqa keessa jiraatan Yesuus gooftaadha, Yesuusitti amanaa, isatti amanaa, isa duukaa deemaa jedhanii akka isaan lallaban gochuu hin danda'a ture. Warra cubbuu hin qabne, warra mudaa hin qabne waaqa keessaa gad ergee akka isaan wangeela lallaban gochuu hin danda'a ture. Garuu waaqni qulqulluun kun nu filate dhugaa akka baanuuf. Hafuurri qulqulluun dhugaa hin ba'a, nus immoo dhuga baatuudha jechuudha. Kanaaf iddoo guddaa nuu kenna jechuudha. Dhimmi keenya Waaqayyoon biratti dhimma guddaatti ilaalamuudha jechuudha firoota ko. Kanaaf dhugaa kan baanu jireenyaan yookiis immoo ergama keenya kan raawwannu ni jalqabaa jireenyaan. Inni lammaffaan immoo maal jenneerra? Afaan keenyaan itti himuudhaan, barreeffama keenyaan itti himuudhaan, teenyee dubbachuudhaan, sagaleedhaan itti himuudhaan dhugaa ba'uudha jechuudha. Wangeela Maarqos boqonnaa 16:15 irratti akkasidha. Inni gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa, uumama hundumaattis wangeela lallabaa jedha. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa, uumama hundumaattis wangeela lallabaadha. Kun ergaa guddicha yookiis Great Commission jedhamee kan beekamu Macaafa Qulqulluu keessatti kutaa kanaadha tokko. Wangeela Maatewos 28:18 hanga 20 akkasumas immoo
Maarqos 16:15 kan biraas jiru Luqaasis Yohaannisis Great Commissionii kana barreessaniiru. Ergaa guddicha kana dubbataniiru. Ergaa guddicha kana keessatti maal jedhe? Dhaqaa lallabaa dubbadhaa himaa jireenya duwwaadhaan immoo miti arrabaanis akka dubbannuuf akka dhugaa baanuuf biratti argamuun kun fiizikaalii qaamaa wal arguu duwwaa miti. Inni nu walii barreessinu intarneetiidhaan, iimeeyiliidhaan, feesbuukiidhaan, akkasumas waatsaappiidhaan, telegiraamiidhaan, iimoodhaan karaa adda addaatiin inni dhugaa baanu hundumtuu himuu jechuudha. Akshenii fudhachuudha jechuudha kun. Kanaaf itti himuudhaanis ergama keenya galmaan ga'an. Itti himuudhaan akkamittiin itti himna, tooftaa akkamiitiin itti himna isa jedhu yoo Waaqayyo jedhe marsaa isa itti aanu keessattanii tooftaalee dhuga ba'umsaa isinitti dubbadha. Garuu yeroon keenya gabaabduu waan taateef gara sana hin deemu. Isa sadaffaa karaa ittiin ergaa keenya galmaan geenyu dubbadheetan walitti qaba. Inni sadaffaan immoo qabeenya ofiitiinidha. Maal jedheera? Jireenyaan itti himuudhaan, sadaffaan immoo qabeenya ofiitiinidha. Karaa nu ittiin ergama keenya galmaan ga'an. Bakka ofii ga'uu hin dandeenyetti qabeenya ofiin hojjechuudha. Wangeela Luqaas 8:3 gara dhumaa isaarraa akkas jedha. Isaan immoo qabeenya isaaniitiin Yesuusii fi bartoota isaatiif in hojjetu turaniidha. Wangeela Luqaas 8:3. Isaan immoo qabeenya isaaniitiin Yesuusiif bartoota isaatiif in hojjetu turaniidha. Eenyu isaan? Maqaa namootaa tarreesseeti. Dubartoota hedduu maqaa isaanii tarreesseetu qabeenya isaaniitiin Yesuusiif hojjetu turanidha. Yesuusiif bartoota isaatiif. Karaa nu ittiin wangeela keessatti ga'ee keenya baanu jireenyaan tokko jenneera. Inni ittaanu immoo ofii keenya baanee dhugaa ba'uudhaan, ofii keenya himuudhaan jenneera. Inni sadaffaan immoo qabeenya keenyaan. Namoota baay'ee jalaatiin kun in dhokata. Namoonni baay'eenis kanaan da'oo godhatanii namoota waan goomsaniif bara kana keessa caalaa dhumattu namni wangeelaaf jedhee horii isaa dhangalaasuu gara sodaachuuti. Garuu tooftaa ittiin ergaa keenya biyya lafaa kanarra kaayyoo dhumneef ittiin hojjetannu galmaan keenyu keessaa inni sadaffaan tokko qabeenya keenyaanidha. Dhaabbanni hojii babal'isuu wangeelaa irratti hojjetu hedduun miindaa isaaniitiif kan isaaniif ta'u waan ittiin jiraataniif yeroo gaafatanii fandireeyis godhaniiti. Maallaqa namootarraa gaafatanii paartinerii hedduu ijaarrataniitu hojjetu. Achi keessaa yeroo fandireeyis godhani akkaataa isaan itti gaafatan tokkon isinitti hima. Ani wangeelan lallabaa. Qaamaanan deemee wangeela dhugaa ba'a. Biyya warra gooftaan qabnee hedduu deemetan dhugaa ba'a. Yeroo koo kanaafan kennee jira. Ati immoo yeroo kee guutuu laattee hojjechaa hin jirtu. Nama dinagdee kee hojjettuudha. Garuu carraa tokkon sii kenna. Anaa wajjiniin hojjedhu. Wangeelaaf miilla ta'i. Ana duukaa deemi. Yeroon biyya warra gooftaan qabnee deemee wangeelaaf dhugaa ba'u. Atis ana duukaa deemi. Kunis immoo maaliin? Maallaqa keetiin. Maallaqa kee baasuudhaan wangeelaaf miilla taatee ana duukaa hirmaadhu carraa kana sii kennaa. Hubadhu ani wangeelaaf akka hojjettuuf carraa sii kennuu kooti malee si kadhachuu koo miti. Yookiin immoo maqaa wangeelaatiin si saamuu koo miti. Carraa kanatti naa wajjin hojjedhu jedhanii gaafatu. Namoonni isaan wajjiniin hojjechuudhaaf tole jedhanii walii galan paartinerii jedhamu. Hiriyoota wangeela keessatti waliin hojjetan jedhamu. Inni suuqii isaa keessa dhaabbata. Garuu maallaqi isaa wajjin deemetu baddaaf gammoojjii gaaraaf dachaa bu'ee wangeela hojjeta jechuudha. Inni dhaabbata ofiisaa keessaa hojjetaa gugguufaa maallaqi isaa immoo hojiirra jira jechuudha. Namicha isa karaa deemu sanaa humna ta'e jechuudha. Kanaaf qabeenya ofiitiin namoonni mishineeronni wangeela gara biyya keenyaa fidan
akkan wangeela dhageenyu kan godhan kuni ergamoota ta'anii waaqarraa hin harcaane namoota kan birootu maallaqa walitti coranii gargaarsa kadhataniitu wangeelaaf gara Afrikaatti isaan ergan. Wangeelaaf gara biyya keenyaatti isaan ergan. Isaan immoo waan daandii xiyyaaraaf isaan gargaaru, daandii galaana irratti isaan gargaaru, tiraanspoortii isaaniitiif, geejjiba isaaniitiif waan isaan gargaaru, gargaarsa sana godhatanii dhufaniitu wangeela nu biraan ga'an. Namoota hundumaatu dhufe miti. Jarmanii irraa kan dhufan jiru, Siwiidin irraa kan dhufan jiru, Ameerikaa irraa kan dhufan jiru, biyyoota garaagaraa irraa, Ingilizii irraa kan dhufan jiru, mishineroonni biyya kanatti wangeela lallaban. Fakkeenyaaf biyya Itoophiyaatti jechuu kun. Isaan kun namoota waldaa guutuutu dhufe miti. Saba biyya sana jiru kiristaanota hundumaa dhufe miti. Garuu maallaqa isaaniitiin warra dhufan gargaaranii dhufaniiru jechuudha biyya keenya. Wangeela keessatti gahee hirmaatanii jechuudha. Kanaaf akkuma namoonni wangeela Luqaas boqonnaa 8 irratti qabeenya isaaniitiin Yesuusiif bartoota isaaf hojjetan arras wangeelaaf kan hojjennu qabeenya keenyaan, ergama keenya kan raawwannu tokko qabeenya keenyaan jechuudha. Kanaaf kiristiyaanni addunyaa kanaaf ergama addaati. Ergama isaa kanas karaa inni ittiin raawwatu tokkoffaan jireenya gaarii jiraachuudhaan, jireenya fakkeenyummaa qabu jiraachuudhaan, lammaffaa ofii isaatii arraba isaa hiikee gooftummaa Yesuus dhugaa ba'uudhaan, sadaffaan immoo qabeenya qabu wangeelaaf jedhee kennuudhaan galmaan ga'ata. Akkamittiin dhugaa ba'u? Maal jedhanii dubbatu? Yoo akkam jedhanii dubbatan ergaan namaa sirriitti galma ga'a. Tooftaa dhuga ba'umsaa utuu baranne, utuu beekne gaariidha kan jennuuf immoo yoo Waaqayyo jedhe kutaa itti aanu keessatti tooftaalee dhuga ba'umsaa qabadheen dhufa. Waaqayyo inni ergaa isaa dubbii isaatiin nu tajaajile haa ulfaatu. Waaqayyoon walii wajjiniin galateeffannee barumsa keenya kan guyyaa irraa xumurra. Qulqulluu bara baraa Waaqa keenyaa, sagalee keessa jiraata isa kabajamaa, isa ulfina qabeessa waan nutti dubbatteef, dhugumaan itti gaafatamummaan keenya addunyaa kanarra yeroo jirru maal akka ta'e waan nu barsiifteef, ofii keenyas ta'e namoota kan biroo mootummaa keetiif akka qopheessinuuf addunyaa kanarra nu jiraachisaa waan jirtuuf, addunyaan kun biyya keenya utuu hin taane biyya keessummummaa keessa jiraannuu fi ergama keenya keessatti raawwannu akka ta'e waan nu yaadachiifteefi karaawwan ittiin ergama keenya galmaan geenyu dhugumaan jireenya fakkeenyummaa gaarii qabuun arraba keenyaan dhugaa kee dubbachuudhaan, qabeenya keenyaan wangeela kee babal'isuudhaan akka ta'e waan nu barsiifteefi maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin galanni kee haa baay'atu. Dhugumaan akka ati barbaaddu kanatti yaada kee tajaajillee darbuudhaaf nu gargaari. Hubannaa nuuf kenni. Afurri kee qulqulluun keessa keenyaa qopheessu. Yeroo taanus yaa Waaqayyo akkaataa ati nu barsiistutti sirraa barachuu akka dandeenyuuf qalbii keenya bani. Danqaa ta'ee kan karaarra nu dhaabu hundumtu maqaa keessa jabaadhaan haa cabu. Kana waan gooteef bara baraan ulfaadhu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin ameen. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Isa barattan barumsa dubbii Waaqayyoo kana namoota kan biroodhaan geessanii geggeessitoonnis waldoota keessaniif